Natti akkana ulfaate biyyumatti ulfaataan jedheeman. Ani amma namaa gadi kan na godhe nama miti. Waaqumatu anaan namaa gadi na godhe. Kan koo na ga'u kan tajaajilaa ta'an jedhe kan koo. Amma warra kaanii fi akkuma barbaade godhee kennee fi walqixxee kenne jettanii yaaddu ammasii. Haan amma tokko tokko gabaabsee tokko tokko dhiyeessee namnis akkuma kana garaa natti jabaataa laata? Namni natti jabaataa garuu? Oomee. Obboleessa na biraan darbeen na biraan darbeen. Rabbi jedhi na biraan darbeen. Obboleessa na biraan darbeen rabbi jedhi. Ija hoo qabdaa? Maa ijaan si kadhadhee? Birriin hoo si kadhadhee ijaan si kadhadhee? Ija hoo qabdaa naan jedhaa. Ija yoomin fidee jedheen. Maal kun hin jedheem namni tokko tokko. Anoo miillas qabaa, ijas qabaa, harkas qabaa. Garuu birriidhuman na baqate. Birriidhuman dhabeen. Birriidhuman na diide. Anoo birrii si kadhadhe. Maal? Na biran darbin. Obboleessa na biran darbin. Maal obboleessa na biran darbin. Waaqsiif haa kennu. Waaqsiif haa kennu. Waaqa isa kamtu naa kennu? Waaqan kadhadhe anoo sin kadhadhe. Juufula wayi. Waaqa isa kaan kaaniif konkolaataa akka bishaanii lafarra yaatu kennee anaaf buchillaa saree na dhoowwatetu naa kenna. Buchillaa saree na dhoowwate manaan waa biraa keessa buchillaa saree. Maal naa kenna? Warra kaanii konkolaataa isa wal harkisu. Kaan kaaniif ilmoo ishee, kaan kaaniif haadha. Isheen kaan ganaa guddatti. Kennee mana isaanii balbala yaati. Kaan kaaniif immoo gamoo dhedheeraa kenneef. Amma mee gamoo gaara waaqaa ga'u sana asumaa gadi buuse kaa'am asii gadi. Kaan kaanii immoo lafa keessa deemanii miti keessa fiiganii waliin ga'uu hin dandeenye kenneef. Anaan na qoodee na dhaga'uu didee cittuu lafaa isayyuu waan katamaarraa fagoo dhagaadhaaf bajjiidhaaf waan guute naa kenne. Maal naa kenna waaqni? Waaqan kadhadhe ani achitti naa barreessi yoomeen siin jedhe anoo siin kadhadhe. Hin deeme amma inni. Maal kun hin jedhama nama akkamii guutee lafa kanarra. Amma namni soo uuruu dhiibaa na bira darba. Ka'ee waaqichuma gaafadhuu hin jedheeman. Waaqichuma gaafadhuu laata? Eessatti immoo argama amma? Ee waaqa! Abdaari! Abdaari maqaa isaa. Gooftaa guddaa! Maana jalaa diddaa! Eessaan immoo dhageessa maana jalaa diddaa! Kaaniifoo konkolaataa laattaa! Kaaniifoo mana laattaa! Kaaniifoo lafa laattaa! Mee birriidhuma wayii gadi naa buusi mee? Akka gootu baay'ee sin rakkisu mee hidhaanuma tokko gadi duub godhi. Hin qabduu baankii? Maanan dhageessu hin jedhee mani maa calluma jettaa? Ee waaqa! Namni sin dide, minni sin dide. Maalin godha gaa amma tarree hiriyaa kootii yoo dhaabachuu hin dandeenye maal amma lafarra jiraachuun maal na fayyadama? Birriin kennitu taanaan gadi narcaaftu taanaan maaf nan fudhattu immoo lafa kanarraa maal nan balleessu? Na ajjeesi baqaash, na ajjeesi, na ajjeesi. Inni kilaashii banee Ila argite ana ajjeesuuf immoo na riifatta. Sila birriin dhabde amma immoo kilaashii qabda miti. Maaliin jedha? Maal ta'e namichi kun immoo? Wayyoo miilla hin qabuu. Nan badee nan badee. Ash akkam nama gaddisiisa. Ta miilla hin qabuu. Miilla tokko malee deemaa anaa nyaatu. Ana gadheen. Ana jaanjoftuun nama. Ee waaqa dhiifama naa godhi. Nan balleesse samma. Ani hin barbaadu makiinaa haafu. Manni si hafe iyyuu rakkoon qabu. Lafi si hafe rakkoon fayyaa narraan fudhatin dhiifama naa godhi sammaa nan balleesse fayyaan qabaan. Ani qabeenya qaba miilla qaba ani qabeenya qaba dhiifama naa godhi dhiifama naa godhi. Oli sitti haasa'e dhiifama naa godhi mootii koo dhiifama naa godhi.